Eebila 5 baatii 8 bara 2017 seenaa hundeeffama magaalaa Naqamteef Naqamtee ammaa. Naqamtee kumsaa morii nooraa dhidheessaaf gibee naagamtee gomjaan horii lafti dhaqaas na dhibeem gama biraatiinis Naqamtee gadaa ootaa nonnoo shoorroo galataa achi bu'uu beeraa ootaa leeqaanoo fala beekaa naagamtee maallaa goota kan jedhu kun afoola oromoo keessatti bifa geelloon kan geellifame bara kumsaa morodaatiif tureem. Kumsaan seenaa keessatti maqaa Naqamtee jedhu kana fidus Naqamtee isa dura maal fakkaatti kan jedhu laaluun dirqama taatiim. Naqamtee wiirtuu shanan leeqaa yoo taatu shanan leeqaa hangafaa qutusummaatti kana fakkaatuum waayyuu leeqaa, baabboo leeqaa, laaloo leeqaa, bonayyaa leeqaa, baataa leeqaa jedhamuum. Akkuma as keessatti ilaallee waayyuun ilmoo hangafaa yoo ta'u bakaree godaanaa immoo hortee waayyuutiim. Maqaa Naqamtee jedhu walitti fiduun kan itti moggaasisa ta'uu baatus kan magaalaa Naqamtee hundeesse garuu bakaree godaanaa jedhamaam. Kanas yoo ilaallu bakaree godaanaa, godaanaa amoo faaroo, faaroo sinnikkaa, sinnikkaa nya'aa, nya'aa dooroo, dooroo kolooboo, kolooboo waayyuu, waayyuu leeqaa, leeqaa kuraa, kuraa hiddoo, hiddoo oboo, oboo daallee, daallee doonfaa, doonfaa maccaa, maccaa raayyaa, raayyaa oromoo, oromoo kuusaa, kuusaa uumoo fuumee, isaanii waaqa tuumee. Iddoo kanatti garuu wanti hubatamuu qabu tokko Naqamtee gadaanis bulteettiim. Kunis bara 1822 hanga 1829tti wasiilli bakaree godaanaa baraartii amoo gadaan bulcheeraam. Isa boodas gadaan erga badee mootichi bakaree godaanaa bara 1829 hanga 1861tti biyya kana kan bulche yoo ta'u haadha warraa 12 fi ijoollee 19 qaba tureem. Kanas tuuliiwwan yookaan ganda 7tti qoodee hoogganaa tureem. Tuulii yookaan gandi tokkoffaan bakka anniisa qasee fi bakkee jaamaa makoo dalaksaa manaadha morodaa haadha manaa bakaree godaanaa tokkoffaatiim. Tuulii lammaffaan immoo waachaa yookaan dildila geelaa mana haadha dibaabaa abbaa seengoo jambal waachaa gubbaa manaadha warraa bakaree lammaffaatiim. Tuulii sadaffaan daaloo yookaan migiraa adurree manaadha ligidii bakaree haadha manaa bakaree sadaffaatiim. Tuulii afuraffaan immoo jaatoo somboo mukaraaraa manaadha dinqaa bakaree qee haadha manaa bakaree afuraffaatiim. Tuulii shanaffaan qota iggii bookaa manaadha mantee bakaree haadha manaa bakaree godaanaa 12ffaatiim. Tuulii ja'affaan immoo dargee yookaan qubsama ogeessaa manaadha ciibsaa bakaree haadha manaa bakaree 6ffaatiim. Tuulii torbaffaan immoo qassoo manaadha roorroo bakaree haadha manaa bakaree 7ffaatiim. Naqamtee kumsaa morii lafti dhaabbataan gabaadha. Nagaatee dhabnaan horii namni abdataan badaadha. Mootichi bakareen tuuliiwwan yookaan gandoota kanatti ree bulchaa turus bara 1861 waan boqoteef ilmi isaa hangafaa morodaa bakaree aboof aangoo fudhachuun bara 1861 hanga 1881tti bulchuu danda'eem. Isa boodas kumsaan immoo aboof aangoo fudhachuun bara 1881 kaasee bulchuu eegaleem. Kumsaanis erga aangootti dhufeen booda masaraa mootummaa isaa ijaarrachuu waan barbaadeef qe'ee namni beekamaa irraa du'e tokko yaadee
achittis masaraa mootummaa isaa ijaarrate. Masaraan ijaare kunis ala dinqii fi ajaa'iba ta'een ture kan inni ijaarrate. Kunis seera Makkooblii keewwata 29 irratti akkas jechuun ibsamee jira. Harroojjiin caakkaa addeessee kottu masaraan sitti ijaaraa kan mootii leeqaa fakkeessee jechuun ibsamee jira. Nu waliin naadanna'ee wal malees maal qabnee wal malees maal qabnee. Mootiilee maal qabnee wal malees maal qabnee wal malees maal qabnee. Nu waliin naadanna'ee wal malees maal qabnee wal malees maal qabnee. Sana boodas egaa akka aadaa Oromootti sadii jiraa du'aan maqaa lafaaf hin laatamu jedhama. Sadii jiraan du'aa kunis Dooqna, Dabeessa, Raataa ture. Namichi inni qe'ee isaatti masaraa ijaarrate garuu dhaltuu dhabuus qe'ee guddaa fi nama beekamaa waan ta'eef kana keessaa hin qabu jedhee waan yaadeef maqaa namicha kanaa Naqamtee Gadaa'ootaa jedhu fudhachuun gandoota yookaan tuuliiwwan torbaan walitti fiduun Naqamtee jedhee moggaase. Kanas kan godheef sababa lamaaf ture. Tokkoffaa wasiilota isaa wajjin walitti bu'uu waan hin feeneef, lammaffaa immoo maqaan namicha kanaa akka hin banneef ture. Magaalli Naqamtee bara 1881 kaasee maqaa Naqamtee jedhuun waamamuu eegalte. Magaalli Naqamtee dachee uumamaan ishee badhaasee fi biyya gootawwanii, biyya aadaa sirbaa kan akka Geelloo, Iyyaasee, Kumkummee, Emmolee, Hayyuu Duree, Geerarsa of keessaa qabduu fi bakkeewwan hawwatoo ta'an kan akka Godambaa Wallaggaa, Saraa Kumsaa Morodaa, Jallisii Haroo Soorgaa, Yuunivarsiitii Wallaggaa, iddoo awwaalcha Bakaree Godaanaa fi haadha warraa isaa Mugee Buttaa, ilma isaa Dibaabaa Abbaa Seengoo, Bataskaana Maariyaamii fi iddoo awwaalcha Kumsaa Morodaa, Haroo Adiyyaa fi Maatii Riizoortii, bakka awwaalchaa Onesmoos Nasiib kan of keessaa qabdu yoo taatu, hoteelota gurguddoo fi miidhagoo ta'an kan akka Hoteela Seenaaf, Hoteela Miilkoom, Hoteela Faarmilaand, Hoteela Bokkuu fa'i. Nu waliin naadanna'ee wal malees maal qabnee wal malees maal qabnee. Mootiilee maal qabnee wal malees maal qabnee wal malees maal qabnee. Kana malees aadaa nyaataa bareedaa fi miidhagaa ta'e illee ni qabdi. Aadaan nyaataa kunis ancootee, buna qalaa, dinnicha Oromee, cuukkoo, marqaa, cuumboo, caccabsaa, gonjolaa, qochee, qorii, kashii fa'i. Magaalli Naqamtee bosonni ishee leensaa, margi ishee labbeessaa, qilleensi ishee qabbanaa'aa fi dachee gomjaasisaa yoo taatu, yeroo ammaas guddina siyaasaa fi ajab nama jechisiisurra kan jirtuu fi magaalli kun daran babal'achaa fi misoomni ishee saffisaan guddachaa jirtudha. Yeroo seenaan kun hojjetamaa jiruttis magaalattiin pilaanii haaraa baafameen bal'achaa fi gamoowwan gurguddoon bakkoolee garaa garaatti hojjetamaa jiru. Haalli teessumaa fi qilleensa ishees mijataa faara galfii kan namaaf kennu yoo ta'u, tasgabbii nageenya isheen qabdus misoomaaf kan nama hawwatudha. Walumaa gala magaalli Naqamtee bakka namni kamuu jiraachuuf hawwudha. Barreessaaf seenessaan Phaawulos Taaddasaatiin, qindeessaan Galaanaa Taammanaa, hoogganaa waajjira tuurizimii bulchiinsa magaalaa Naqamteetiin. Abbaan Gadaa Cheernat Waaqooyyaa seenaa kana qopheessuu keessatti gumaacha guddaa waan ba'aniif galatoomaa jedheeraan. Nu waliin naadanna'ee wal malees maal qabnee wal malees maal qabnee.